Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Kun sagantaa Daandii Haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif darbuudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessummoota lama qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Yaada jajjabarra dubbannaa nu hordofaa isiniin jedha. Keessummoonni keenya Obbo Galaasaa Dilboo, qabsaa'aa bara dheeraa bara tokko tayyi duree adda bilisummaa Oromoo, hoogganaa qabsoo Oromoo kan turtanii fi akkasumas Obbo Atoomsaa Kumsaa akkasuma qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda bara dheeraa fudhachaa ture, hoogganaa adda bilisummaa Oromoo keessatti nama qooda fudhachaa ture. Lamaan keessanuu waamicha afeerraa Prime Media isinii godhee kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan hedduu galatooma isiniin jedha. Isinis afeerraa kana nu gochuu keessaniif galatoomaan jedha. Hedduu galatooma waa'ee dura dubbatamuu danda'a. Garuu guyyaa har'aa wanni akka irraa dubbannu barbaadee istuudiyoo keenyatti siinaaf heere inni guddaan tokko haaluma amma biyyattiin keenya keessa jirtu torban tokko torban lama dura waraanatu biyya kana keessatti baname namootiin gariin waraana jedhani namootiin gariin immoo olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii fudhatame jedhani. Mee Jaal Galaasaa akka nama akka hayyuu Oromootti akka nama qabsoo bilisummaa Oromoo keessa bara dheeraa qooda fudhatetti akka bu'uureessaa qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo tureetti akka adda bilisummaa Oromoo nama bara dheeraaf hayyuu duree ta'uudhaan hoogganaa tureetti haala amma biyya keenya keessa deemaa jiru kana akkamitti xinxaltan akkamitti hubattan Jaal Galaasaa? Galatoomi Bujoor. Haalli amma biyya keessa jiru waanuma waggoota lamaan darban walitti qaba walitti hidhate deemaa dhufe natti fakkaata. Dhugaadha amma kaaba biyyaatti walitti bu'iinsi argamuun isaa beekamaadha. Namoota gariif walitti bu'iinsi kun waanuma amma ka'ee waanuma amma lafaa dho'etti fakkaata. Garii keenyaaf immoo waa waggoota lamaan wal duraa duuba kuufamaa dhufetu bakka kana ga'ee kan jedhu tokkoon qabaa jechaadha. Inni kun qobaasaas kan ilaalamu miti. Biyyi walii gallisaa ce'umsa keessa jira jennee afaaniin dubbanna ce'umsa keessa jira. Gara sirna demokiraasiitti darbuudhaaf hawwinees irrattis hojjetamee bu'aaleen argaman tokkoonis tokko tokkos jiraataniitu as geenye jenna. Egaa gidduutti amma kun dhufee wanti amma dhalate kun immoo waanuma walqabataa dhufeedha jechaadha. Kanaaf haalli ammaa maal fakkaata onaan jettee karaa hedduudhaan. Haaluma yeroo ce'umsaa humnoota gara demokiraasiitti biyyoota gara demokiraasiitti tarkaanfatuuf qabsawaan keessatti ta'utu ta'e kan jedhuun qaba. Tarii akkaataan biyyi keenya seenaan keessa dabartee mo'ixannoon argitee warra haala akkasii keessa darbanirraa waan itti garaagarummaa qabdu qabaachuu dandeessi jechaadha. Waliigala haala keessatti wanti mul'atan hundi isaaniiyyuu haala yeroo ce'umsaa wajjin wal qabatan tokko jedheen ilaalaa jechuuf hin jedhe haala amma jiru. Egaa isaan kun maal faadaadha? Yeroo gara ce'umsaatti tarkaanfanna jennu waan dhiisnee bira darbuu barbaannu tokkotu jira. Waan darbe sun immoo jiraachuu qaba jedhanii warra mormantu jira. Gara sirna haaraatti tarkaanfachuun rakkina mataasaa danda'e isaaniif qaba jedhanii waan yaadaniif kana dura dhaabbachuun ni jira. Egaa waan kana wajjin wal qabatan garaa garaatu dhadhalataa jira. Waan dhadhalatu kanammoo waan hojiitti argamu keessaa seeccaanii adda baasuudhaan beekuun gama duraatti tarkaanfii fudhatamuu qabuufillee bu'aa qaba jedheen yaada. Kanaaf haalli haaluma rakkinas ta'u yookaan gaariis ta'u waan badaa waanuma yeroo ce'umsaa keessatti mul'ataa jirutu mul'ataa jira kan jedhu. Obbo Galaasaa, akkuma hundi keenya quba qabnu akkuma isinis beetanii
biyya kana keessa mootummaan jijjiirame eegargitee bifa haarawaan mootummaa muummicha ministeraa Dr. Abiyyiin hoogganamu gara aangoorra dhufee jijjiiramaa fi gara sirna dimokiraasiitti adeemsi karaa sirna dimokiraasii eega jalqabe waggaa lamaaf walakkaa ol lakkaa'ama. Walitti bu'iinsa amma uumame sun akkuma isinuu jettan waan har'a dhufee miti waan itti fufa jijjiirama dhufu kana gufachiisuuf yookiin duubarra deebisuuf waan godhamaa jirumoo akka namootiin garii yaadan waan haarawa amma uumame? Egaa kana walma gargaarreetti naatteen ani waan haaraa miti waan itti fufaa itti fufee as ga'eedha jechaadha. Maaliif yeroo jijjiiramni kun dhalatu jijjiiramni kun jalqabu mallattoo jijjiirama kanaa kan ta'e biyya gara jijjiiramaatti deemuudhaaf gaaffiileen waggoota dheeraadhaaf turanis dhawaataan deebii argachuudhaaf deemu kan nu jechisiise humni biyya bulchaa ture TPLF aangoo gallakkisuusaati tokko jechuudha. Aangoo gallakkisuu kanaan immoo TPLF gallakkisiinsa aangoo kana gammachuudhaan fudhate yoo jette gammachuudhaan kan fudhanne. So hin gallakkisanii gallakkisanii yeroo jedhan immoo rakkooleen adda addaa dhalataa dhufanii jechaadha. Lattooleen dhalataa dhufan kana keessatti biyyi socho'ee guddaa keessa ture. Ummatis ni socho'ee keessumaa qeerroon Oromoo immoo qooda guddaa taphate dura bu'ummaadhaan jechuudhaaf hin jedhe. Kuni warra yeroo sanatti aangoo gadhiisanii fi akka yoo akkamatti itti cichanii hafan rakkoo caalutti deemsisu tarii qalbifachuudhaan taaktikal ritriit godhanii jechaadha. Erga immoo ritriit godhanii booda of duuba deebi'anii booda waan deemaa jiru kana fudhachuu dhabuurraa akkaataa waan deemaa jiramu kun itti gufatu yookaan immoo hojjechuu jalqabame wanti kun deemee bakka amma jirruun nu ga'ee jechaadha. So waan kana yeroo ilaallee jennu qunxuruu dhumaan tokkittii qofaa yoo ilaallee jenne deebii quutuu argachuu hin dandeenye. Garuu tireendii walitti hidhamaan dhufan asitti waa ta'e achitti waa ta'e waan baay'ee himanna waan baay'ee jajjannaa jechaadha. Maali isaan kun maalirraa ka'an? Waa'ee garee aangoorra duraan ture sanas yeroo dubbannee jennu kanaan walitti qabnee ilaaluudhaan ta'a jechaadha. Kanaaf haaraatti ilaalu ani. Developmentii dhuma deemsa keessa kanatti guddateedha kan jedhu tokko ni qaba jechuuf hin jedhe. Jaal Atoomsaa gaafii amma lamaan jaal galaasaan irratti yaada kennaan. Wanni irra dabaltu si'o jiraata. Gaarii sanuma irratti waa jechuudhaaf amma haalumaa waan amma ta'e kana akkuma jedhametti waan seenaa irra as dabarre irraa kaanee yoo waliin laalle malee. Kophatti keessaa yoo kana qofa laalle hin ta'u. Kanaaf aaduma biyya kanaatu akkasi haaluma biyya kanaatu akkasi kan fagoo kan fachi fagoo osoon ta'in gaafuma Iyyaasuun akkaataa itti aangoorraa moggaafame sanarraa kaasee sirni mootummaa biyya kana bulchaa ture akkamitti akka biyya kana bulchaa ture yoo laalle waanuma amma jiru kana wajjin wal fakkaataa jechaadha. Hundinuu tokko tokko humnaan mo'achuu malee ka humnaa malee kan nagaa akka jiru peaceful transition yookaanis sirna nagaatiin aangoo walirraa fuudhuu hin baramne biyya kana keessa hin jiru. Kanaaf kan ammaan tana ta'e kunis waanuma yeroo dabre baroota lameen kaasaanu kanas yoo fudhannee ilaalle. Namni akkasitti ilaala malee warraaqsa isaa jennu riifoormii isaa jennu bifa fedhetti yoo fudhate yoo biyya kanaa wajjin haala biyya kanaa wajjin walitti fudhatte ilaalte akka keeyyatti namni ifsoobe malee duraanis lakkii biyyi kun ulii nagaa taatii
nagaani kana booda waa hundi nu gaggeeffama akka jiru sana akkasitti nu fudhanne. Akka dhaabattillee nuti yeroo wanni sun ta'us wanni kana booda wanni hundi nu karaa nagaatiin bifoon bareedaadhaan xumurama akka jiru akkasitti nu fudhanne. Qabsoo hedduun nu afata. Qabsoo sana keessa immoo akka inni hin gufannetti fuuldura ga'aa adeemsisuu qabna akka jiru itti makamne. Kanaaf akka waliigalaatitti murni TPLF kuni aangoodhaan qawweedhaan aangootti dhufe. Yeroo adda bilisummaa Oromooti wajjin 91 chaartarii sanarraa kaasee san booda saalli ture aangoo humnaan fidanne kan dhiiga keenyaan fidanne akkamitti qalamaan filmaataan kenna. Gaafasirraa kaasaniitu sana if amansiisanii sana didan filmaan yeroo 91 haa godhamu jedhame adda bilisummaa Oromoo dhiibamee keessaa bahu sanas. Abadan nuti aangoo humnaan fidanne dhiigaan fidanne bilaashitti hin kenninu ka jiru sanuma jechuudha. Kanaaf ammas isuma san deebisan. Kanaaf namni ka gaafa 91 san hin yaadanne TPLF nagayaan aangoo kanaa ka jiru abadan sun waan fakkaataati miti. Kanaaf isuma sana hojiin agarsiisanii jechaadha. Kanaaf isaan akkuma dargiinis yaalaminim dam Itoophiyaa tigdam jedhanii. Dura aangootti dhufan san booda immoo dhiiga dhangalaasan isaan kunis waanuma san deebisanii hojiirra oolchanii jechaadha. Kanaaf sirna aangoo nagayaa walirraa fuudhuu biyya kana keessatti tana duraas ta'een beeku ammas isuma san deebisanii. Kanaaf haalli uumaa biyyattiin kun itti ijaaramtee as geessirraa waan kun dhalate malee itti fuufuma saniitu ammas agarsiifame malee waan haaraa miti jechaadha. Amma mootummaan TPLF biyya kana waggaa 27 hoogganaa turanii waggaa 2 walakkaan dura qabsoo qeerroon Oromiyaa keessatti akkasumas naannoo adda addaarras tumsa haga tokko qabaataa ture. Humna qabsoo san dhalcheetu waliigala kuufama qabsoo bara 40 illee jechuu ni danda'a. Manarra isin beekaa. Irraa yaadas kennatuu dandeettanii qabsoo qeerroon geggeessite qabsoo adda bilisummaa Oromoo dhalche. Qabsoo qabsaa'onni Oromoo bara dheeraa qabsoo godhan itti fufa saniitu qeerroon Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti sochii godhaniin mootummaa wayyaanee Finfinnirraa bahee Maqaleetti galuu danda'ee jira. Yeroo sanis gaawarri argitee mootummaa keessa jiran walitti dhufanii humna ijaarratanii qabsoo san hoogganuudhaan gara aangootti qabsaa'onni ijoolleen Oromoo gara aangootti dhufanii jijjiiramni biyya kana keessaa labsame dhaabotiin siyaasaa biyya alaa turan hunda biyyatti galanii haga tokko shaakalliin dimokiraasii godhamaas ture fuulduraafis abdiin ni jira akka isin baantanii dimokiraasiin waan halkan tokkotti yookiin waggaa tokkottis dhalatu miti. Wannoo hedduu barbaada. Wanni amma lolli amma walitti bu'iinsa amma karaa kaabaatti keessattuu mootummaa naannoo Tigraay mootummaa federaalaa waliin keessa seenan kuni waliigala jijjiirama biyya kana keessatti godhame gufachiisuu fi waan ammaati kaastisni jira Jaal Atoomsaa kana aadeeffatamee ture qabsoo. Karaa nagaatiin aangoo walirraa fuudhuun aadaa miti biyya kana keessatti tarii gaabbii kana qabsoo nurraa fuudhame sana deeffannee jijjiirama biyya kana keessatti taasifamaa ture gufachiisuuf jechuu dandeenya Jalgalaasaa? Irraa fagoo natti hin fakkaatu. Maaliif waan amma lolli amma ta'e kuni baallolan jedha walitti bu'iinsa amma argame kuni of course olaantummaa seeraa kabachiisuuf kan jedhutu jira. Karaa biraatiin immoo lolatuu deemaa jira. Achirra uu darbee siviil wooriitu ka'uudhaaf deemaa warri jedhan jiru. Biyya kanatti aadaan tokko maali jechoota jajjabaadhaan uummata baaraqsuunii fi uummata hirrifachiisuun kuni baay'ee aadeffatamaadha. Akkuma inni jedhe aadaa biyya kana wal qabatee dhufeedha. Jechuma jajjabaa kana daddarbannaa jechaadha maal jechuudha kuni. Yeroo kana jennutti immoo waan irraanfannutu jira. Uummata jira bara.
ummata jiraata jiru tu jira biyya kan jiru yechun immo bulti olani bulan jollen samatin sat jiraatan tu jira so ofi kenya rakani tu wan wa ilaluf akasitilal hatauti amma tplf wa bakka amma jiru kana geyro jennu akkumatti walitti buinsi waranatti sabiya fi humna tplf waliin ufe kuni notu durse tarkan fi kana fudate da nisanu ni himatu jechada media tibani chu dafinje of course nyu jalqabe nyu mal jeden gafita anatti fakkatu namota huma dubbi babarbadu yote male malif jalqaba me kun preemptive action jedamu kun ma fudatame yoro jette gafatutti waluma galayyu waan amma deemaa jiru reverse gochuudhu waadha waan deddeebisame hima mujjira warri isaanis warri isaan fakkaatutti bulchiinsa abaluu bulchiinsa abaluu bulchiinsa abaluu jedhanii hamar gochuu barbaadu rakkoon biyyatti immoo abaluu tokkicha miti sirnadha malee sirna ta'adha sirni kun immoo adeemsa suphaatiin yookaan reformiitiin fooyya'a deemaa kan jedhu tokko kan jiru lafarra jiru akkanatti fakkaatutti yeroo jalqabaa siriyasli fudhanne gartuu dhufe kanas siriyasli fudhatannatti hin fakkaatu maaliif dinagdee polotikaa hawaasummaa hunda kan dhuunfate isaan ture jechaadha waan ta'eefis homaa miti mi ammaa fi rabshaan kun nutti guddatu irratti qoritriit goone haa ilaallu ofiinuu wanti kun deebite bakkuma isheetti deebiti jedhanii herragu jiran itti fakkaata yeroo duraani eeyyee herrag akkasi jiran itti fakkaata oroon akkumatti tilmaame jedhu herregni kun hin taane humni maqaa jijjiiramaa dhaatee dhufe kun dhawaatumaan ummata keessattis humna hojii irrattis hidda godhataa dhufe jechaadha rakkoon hin jiru jechuu miti dogoggorri hin jiru jechuus miti garuu overall hundasaa yeroo laaltee jettu garuu akkasaan yaadaniin faallaa hidda godhataa dhufuun kun yaachisuu hin oolle kanaafu wanti kun har'aa bor akka yaadametti hojiirra oole waan inni gadi godhe deemaa dhufee fi dafnee gidduutti kutuu qabna kun immoo maali objektiivinsa akeekni isaa hundee bakkuma dur turetti deebi'uu yookaan akka ofii tolutti waan biraatiin waanuma tokko ta'e garuu bifatti waaqalamatti dibanii as deebi'uu hawwuun yaaduun hinuma jira akkasitti ilaalaan jechuun waanuma akkasumatti ka'ee dhumaa jira miti waan biraa miti jara kana hin beekna wal beennas waggaa dheeraadhaaf dirree qabsoo irrattis aangoo politikaa irrattis waliinis qabsoofne nus bulchanii beeknaa jechaadha arginirra waan ta'e asumarratti anis isaan ammaa akeekni isaanii waan keessattuu oromoon ilmaan oromoo baroota dheeraa akkuma ati jette 40 osoo hin ta'in 50 60 as wareega qaalii itti baasaa as ga'e kana ka'arraan tan oromoonis waa irraa abdatu kana isa kana jallisuu fi isa kana duuba deebisu walumaa gala waan biyyattii kana keessatti akka walii galatti waa fudhannes jijjiirama ammaa argame kana yookaanis haala xiqqoo wayyoomina ni qaba jedhame namni abdatee eeggataa jiru kana deebisuu fi duuba deebisuu balleessuudha kanuma kana barii waa'ee lolaa jedhame biyyi kun seenaa lolaa malee maal qabdi seenma lolaatiin beekamte hangaa irratti hanga nuti. If beenettis lola somaalirraa asii yoo kaaftes kan kara bahaatittis miliyoonaan
oromon itti wareegame ka jiruuf jireenyi isaatti bade sambodas loluma keessa jira anni as geenya angammatte jechuudha. Kanaafi lola kanaan nama baareessu barbaada. Waan guddinaa ka himatamu hin jiru, waan dimokiraasii kan nama barsiisan hin jiru. Keessattuu karaa kaabaatiin dimokiraasii, federaalizim, sirna gartee gaarii hin jiru. Hundinuu waanuma seenaa lolaatii wajjin wal qabate. Sanumaan nutti dhaadataa turan jechaadha. Kanaafi nuti lola beeynaadha isaan. Lolaan abbaan fedhe nummoo lola tolchuu beeyna, lola uumuu dandeenya, lola hojjechuu dandeenya akka hojiitti itti dhaadatan. Lolli tapha aadaa keenya. Aadaa keenya nuuf sanaan dhaadatan warra sanaan dhaadatu jechaadha. Kanaaf yeroo gartee sirna karaa nagaatiin baalli walirraa fuudhame jedhamee dhiichisamu sanis isaan hedduutti gaabban. Eegas boodas baay'eetti gaabban walitti dhufanii waan san akka itti gaabban agarsiisaa turan. Kanaaf hojiin isaanii hundi bakka hundatti waan kan akkamitti jallifne akkamitti jijjiirre kara keenya irratti deeffannaa yookaan immoo balleessinaadha. Kanaaf walumaa galatti haalli isaanii waan kana biyyattiin kun akka baddu akka jeeqamtu akka diran hammaatu akkumaan jee ammaas irra deebi'u lolaan nuti ammallee gartee ekspertii lolaati kanaan garsiifne waan keenya deeffannaa kajuu. Isii sanuma irratti hojjechaa jiran ammaas wanni isaan labsaa jiranii fi agarsiisaa jiranis lola achiin qabsiisan duraan achi ta'anii nu qofaatu nagaa qaba naannoon keenya killiliin keenya nagaa bakka biraa kunoo ibiddaa lolaa nagaan hin jiru nuti ammoo kunoo nagaan taa'a hojiirraa jedhanii jechaadha. Kanaaf deemee achirratti deema. Kanaaf kana fakkaatutti gaana akka yaada kiyyatti TPLF bara amma. Ulee isiin namaan tumuudhaaf kaateetu, ulee isiin namaan tumuudhaaf muratteetu isii tumaa jira jechuudha. Kanaaf ka isiin eegalte kun achuma irratti ka isii caalu lolas akka beeku, isii caalaas loluu akka beekan akka jiran. Lolli immoo hundaafuu gaarii akka hin ta'in afaaniin ammoo silaa ka lola waan badiin lolaa namarratti fidu biyya takka irraan geessu ka isaan caalaa beekus hin jiru ture. Haa ta'u immoo sana hunda irraanfatte amma dantaa isiiti jala deemte. Kanaaf amma achittuu galchitee lola naannoo ganda fiititti mana fiititti galchitee jirti. Suni achumatti xumura manatti fakkaata jechaadha. Kanaaf ibidda qabsiifte san isumaatu itti gubatuuf deema jeeti. Hedduu galatoomii jaalgalaasaa isin dhugaa dubbachuu fi amala TPLF isin caala namni beeku hin jiru. Bara TPLF bara mootummaan dargii kufee. Humni TPLF adda waa OE yookiin dhihaadig jedhamu dhaaba ijaaree biyya kana dhuunfate addi bilisummaa Oromoos dhaaba qooda guddaa keessaa qabaachaa ture jechuudha. Yeroo san hoggan adda bilisummaa Oromoo hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo turtani. Mootummaa ce'umsaa keessas waliin turtanii mootummaa ce'umsaa keessas egaa adda bilisummaa Oromoo bahee bara dheeraa hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo hoggana qabsoo Oromoo keessa turtan. Bara kana keessatti amaluma TPLF akkamitti xinxaltan? Amaluma isaanii san duras yeroo mootummaa ce'umsaa osoo hin seenis dura saga tokko waan waliin hojjechuu yaaltantu ture himama. Yeroo ammaa isaan OPDO ijaaran fa'aa adda bilisummaa Oromoo approach akka waan godhanii waan akkasiillee dhagaha turre nuti yeroo san jechuudha. Haaluma kana waliin laaltanii amala warra TPLF kana akkamitti xinxaltan? Yaa egaa silaa TPLF akka jaarume TPLF akka nam tokkeetti laaluun egaa inni bal'aadha guddaadha. Haa ta'uuti amalli jaarmiyaa tokko yeroo dheeraa keessa jaaramu. Jara kana egaa TPLF warra ofiin jedhani koor warra ta'anii akka carraa ta'ee gariin keenya mana tamaariitti ol been jechuun Mallas, Abbaay Tsahaayyee, Rammoo booda jooyin isaan godhan, Daawit Yohaannis, Tawalde warra jedhaman kana baachiidhuma keenyadha jechuuf hin jedhe. Akka carraa ta'ee Itoophiyaan Istuudan Muuvment Uzoo keessatti waliin hirmaachuudhaafi carraa arganneerra. Sana booddee egaa warri kaanis ni jijjiiru ammoo warri kaan ragaa'ifamaa kunis siinierii keenya isaanii. Haa ta'uuti
jarmeter ko of jijirani boda jarmeter ga of jijirani boda mallatu wanira argitu qabda tokko arrogance ninjira arrogance jechuni yo marxism leninism istae nukanga unjiru konjedu jiraacha marxistoni lenistoni warra duru maqaan saanii dhaame beekame as alatinu keessuma Afrikaa keessatti kan jedhu tokko qabanii jechaadha sun hin jira. Ija sanaan nama biraas madaaluu barbaadu inni kaanoomaa akka jiru tokkotti. Kan lammaffaa arogansiirrayyuu darbee immoo arogansii isaanii kana waan itti argitu keessaa amma jalqaba gaafa dirreedha bara 1991 anaaf jaal guutama hawaasa biraa mataa godhuu fi waliin chaartarii dhufuudhaaf laga waraabuu jedhamtu tokko keessaati dura Harargee dhufne magaalaa Harar dhufne naaroo sanaa jeneraal Saamuraa jeneraal Saamuraa isaatu ajajaa bahaati yeroo sana Hasan is walii jira namni tokko immoo namni idheen keessaa ture na fakkaata jiru isaan tunu simatee teenyee gaanagaa wal gaggaafannee Saamuraan battalumatti lafaa keeti waraanni keessa magaalaa kana keessa jiru dafaatiin nurraa baasaa maaloo jedhee jechaadha lamaan keenya yoo baay'ee offender taane. Nuyi xiqqiidhaan guutamne deemnaa jirra akkuma isaaniitti dursanii lafa keenya sana seenuutti aarii qubna aarii guddaa qabna jechuudha aarii baay'ee jabaa ta'e gaafuma isaan achi ejjetan rezist gochuutti kaane miti so maal eekkamta re'een jedheeni jecha maaliif hin eekkamne kunuu magaalaa kana dura dawaadha maal oguudhaa jiru maaliidha jedhe maarreegaa ajajoota humna kana ajajan adda baafadhu gaafadhu malee maal nu gaafatan nuti amma sanaaf dhuunee sittaasa'uu jenneen amma asanfaa warri kaan gidduu seenaniitu dhiisaa dhiisaa jedhanii maal isaan dhiisaa nuun dhiisaa jedhe gaa jechuun jarjaraa maaloodha jedhani waa jedhan. Yeroo argitee akkasitti sitti dhiyaatanii akka waaqatti ol baasan of ilaalu yeroo sana waraanaan mo'anii dhufanii kunumaa keessa hin jirtu nuun jedhanii dhuma akkasaan godhannaa galaa jechaadha. Yeroo immoo namni isaanii gubbaarraati immoo lakkii akkasitti hin ilaalinaa jedhuun immoo yeroo sana fiiganiitu ritriit godhanii dhiifama maalii jechuu barbaadu. Amma kaanee diradawaadhaa gama Finfinnee dhufne. Finfinnee yeroo dhufnu guyyaa lama booda dhufe Saamuraan. Dhufee yabaluun barbaada jedhee na argee jechaadha dhiifama guddaa naa godhi maali maali dhiifama ani bariin barree akkasiin mallasee wajjin turtaniidha maali kun gatii maalii guddaa qabaan jedheen waan tokkotti waa dubbattee waa jennee walitti deebifne lakkii kaleessanatti mee waliin turuusa akkasiisiin jechuuf hin jedhe boosiin gubbaadha waatti mee jechaadhaafiti waanuma noormal walumata lola argitee akka namaatti haasa'uu qabdu tokkoti. Fuudhee achi waattiin jedhameef dhufee akkas jedhaa jedha amala akkasii qabu jechaadha. Kun egaa hedduudha ergasii erga dhufaniyyuu egaa kaan keessa namni hundiyyuu arginaaf fakkaata arogansii jira kan Atoomsaanis kaasa jira waraana namni danda'u hin jiru kan jedhu. Gaafa lola nutti bananii 1991 gaafa baaneennu isin yaaduma dabaree inyaa xoorinnati masraatam hin chilaallin maashannafim hin chilaallin jedhe nuti immoo ga jenne isin xoorinnati moo'uu danda'a ashannaafii lutoo nuti chilaallin nummoo yaashannaafii ashannaafii ta'uu dandeenyaa kan jedhu akkuma tapha kubbaa tokkotti na waan akkasii kanadha argitee wayisiin argan rakkin akkasii qabu akka jaarmeetti egaa. Amallee hedduudha kan amma arginu kun ni jiru jechaadha. Nagaas yeroo haasaan nagaattis dhuftu nagaasa uuf qophiidha maali kun hundumtu yoo namni sadaffaa gidduu faranjiin yoo jiraate
nuti haasaa barbaannaa isaantu nu rakkise malee maalii jedhu jechaa kana dhagaanii warri alagaa sun dhufaniitu isintu dideedhanii maaloodha lakkiin dinnee meesii yaalaa jennaan jechaa yeroo jalqabame jedhu wa'umaan immoo gufachiisanii bira darbu jechuudha. Waan akkasiigaa baay'eetu jijjira. Na waan isaaniin akka isaaniif moosisuttidha waa hunda kan mo'an kan hojjetan jechuudhaaf hin jira. Kanaaf kun gaamala isaanii hedduu keessaa tokko. Kaan immoo hambeenya waa'ee demokirasii, waa'ee mirga namaa, waa'ee argitee wal qixxummaa baay'ee haasa'u. Jaarmiyaan kun amala akkasii qaba. Garuu wanti hojiitti kamu immoo kontirari waan faallaa sanaati jechaadha. Kun amma nu waan afaaniin jennu miti waan hojiidhaan arginnedha jechaadha. Mirga sabootaa kabajuu, mirga sabootaa, sablammootaa, hiree murteeffannaa isaanii jedhamaa jechaadha. Yeroo kanatti hojiidhaan garuu wanti isaan godhan kan biraati jechaadha. Yeroo mallas mataa isaan wal argine jira. Mirguma hiree murteeffannaa kana just genuinely godhi. Wanti kun jalqabeeraa dhaabbachuuf hin taa'u. Gaaffiin uummataa kun yoo properly addressed ta'uu baate humni fedhe iyyuu dhaabuu hin danda'u kan jiru. Wal qawweedhaan hanga tokko, humnaan hanga tokko waa gochuu danda'ama. Garuu dhaabuun hin danda'amu. Yeroo isaa eeggatee ka'eetu bakka akeekkatee hanga ga'utti hin dhaabbatu kan jedhudha jechaadha. So yeroo itti adda bilisummaa Oromoo ibsa tokkotu ba'e. Ibsa ba'e sana uummata Oromoo caalaa kan saba biraa wajjin hariiroo hin qabu hin jiru jedhamee ka'ee jechaadha. Hin aare mallas. Akkamitti akka jettanii of tuultotaa wajjin hariiroo uummachuuf akkas godhattu mitu jedhee maali mallas. Isinuu kunoo dhaaba saba Amaaraa irraa ta'e ijaarrattanii of biraa qabdu. Oromoon kun yoo inni argite gaafa Oromoo Amaaraa wajjin waan Amaaraa pozitiiv ta'e tokko kaasu of tuultotaa wajjin hiriirtanii jetta. Gaafa immoo argite inni callisee taa'u warra dhiphoo kana jetta. Wotis maali dabal istaandardiin kun yeroo jennetti konfirantii wal goonee jira jechaadha. Kanaafuu amaloota gaa akkasii jira riilii tarrisanii fixuun nama rakkisa. Arogansiin isa tokkodha. Lammaffaa immoo waan jedhaniif waan godhan garaagar ta'uunsaa waanuma lafarrattu arginudha jechaadha. Injiru konsistensiin waan godhan miti. Sadaffaa hundinuu dhaqee ol'aantummaa jaarmiyaa sanaa fiduudha jechaadha. Wanti amalli tokko kan keessa jiru. Na warra biraa kan jedhu kun sadarkaa lammaffaatti sadaffaatti ilaalamaa jechuuf hin jedhe. Kanaaf tarii asirratti waama gaggabaabduu dabaluudhaaf amalli isaanii amala Oromoon maal jetti dheeytaa'u nama gartee akka malee if yaadu waa hundaanuu guutuu namni tokkollee nuu kan isaan hin geenye waan akkasiiti jechaadha. Isaan kun yoo xiqqaate bara tokko waliin hojjenne keessatti akkuma Jalgalaasaan kaase guyyaa tokko nagaan waliin jiraanne hin beeknu guyyaa tokko. Guyyuu yaa'eedha jechuudha. Yaa'uma sana keessa osoo jiraannu adda bilisummaa Oromoo chaartarii keessaa bahee deeme. Kanaaf isaan kun walumaa galatti amalli isaanii dantaa ifiirratti ulaa cufatanii wal mari'atanii wanni isaan mana keessatti gola keessatti mari'atanii fixatanii sitti dhufanii fi kan sitti himanii fi kan isaan ammoo qaban adda adda jechuudha yeroo hundaa'u. Kanaaf namni keenya waan alaa jecha gaggaarii afaan babbareedaa isaan haasa'an san dhugaatti fakkaata. Isaan ammoo gola isaanii keessatti mari'atanii fixatanii keessatti kan haa godhannu alatti ammoo kan haa dubbannu jaanii sana agarsiisanii jechaadha. Kanaaf yeroo hunda wanni yaa'in isaanii wajjin hin dhumneef kanaaf. Kanuma walii qabatee Jalgalaasaa waa'ee keessattuu bara hoggana keessanii adda bilisummaa Oromoo jalatti ta'ee sanii asis san duras yeroo hedduu negoshiyeeshiniin isaan waliin godhamaa ture. Mee akkamiin yaadattu isin
marii isaa waliin karaa nagaatiin furmaata argamsiisuuf keessattuu bara chaartaraa san keessatti mariin isaa waliin mariin TPLF waliin gaama adda baasneetu haga amma akkasuma dubbataa jirra TPLF irraa dubbataa jirra negotiationiin mariin isaa waliin godhaa turtan san akkamii yaadattu? Well, marii hedduutu godhame biyya keessatti salattis dhiibbaa guddaan marii ilaalchisee dhugumaan yoo dubbannee jedhe kan godhamaa ture adda bilisummaa Oromoorraa jechaadha. Chaarterichi erga mirkanaa'ee booda jechuun rakkoon dhalate yeruma sana. TPLF yeroo biyya seennu humnaan caaleetu seene malee deeggarsa uummataa tokko illee hin qabu. Addi bilisummaa Oromoo yeroo biyya seenu deeggarsa nunu ajaa'ibu isaaniin iyyuu caalaa ajaa'ibsiiseetu argame kun rifachiiseera jecha. Kanaaf wanti isaan murteeffatanii dhufan konfrontaashiniidhaafidha kan dura isaan seenan. Haalli kun jiraachuu hin qabu kan jedhu irraati yeroo baay'ee dhiyaannee dubbii kana rakkoodhaan firuu qabna. Karaan amma jalqabne kun yoo dhugumaan akka furmaata akka milkaa'u barbaanne wanti kun ta'uu hin qabu jennee sadarkaa godinaa keenyatti sadarkaa waliigalaatti hoogganni waliigalaa haasaa akkuma dhufanitti jalqabame natti fakkaata. Ni beeka wal dura dhaabbachuun jalqabee jechaadha. Humna lama nutis akka dhaabaatti dhaaba walabummaa isaa eegee isaanii wajjinis falmaa godhe walabummaa keenyaaf otonomii keenya eegsisuu jechuun if kabachiisuun waan qabsoofne fidaa. Kana gochuu danda'uun keenya immoo bor hegeree saba keenyaa irrattu meeshaa baluu abbaa fedheeyyuu akkan taane mirkaneessuun waan qaan wajjin dhalatedha jechaadha. Kuni Somaalee wajjinis lolatti nu naqee. Dargiis Somaalees bakka tokkotti loluu irratti nu geesse. Isaan kun gaafa dhufan immoo caalaa iyyuu darbanii biyya keenya dhufan kan jedhan. Egaa kun akka inni haalli akkasii kun yoo deeme rakkina akka inni waliigalaa fiduu danda'u akeekkachuu walitti taasuuf naa jecha. Kophaatti wal arguudhaan warra sadarkaa guddaattis yoo jiraanne garuu waa yeroo sana qabbaneessanii daba waan godhan sana itti fufu deebi'an. Waan ati bakka kana itti amantee waan kana homaa waliin fixannee jettuun qabdu jecha. Dheeraa ture egaa hoogganni dhaaba keenyaa yeroo sanaa akkuma saatadagaa jedhan faayir birigeedii jedhanii ibidduma dhaamsaa oola bakka tokkotti waa provook godhuu achii waan jedhan dhaabicha sabatiinsa dhorkan. Yeroo kana godhanitti immoo nagaa fe'ii qabna jedhanii dhufu nagicha okee jedhamee tolee jedhamee itti seenamu immoo gufachiisutti seenu jechaadha. Baay'ee ulfaata ture. Biyya alaattis yoo fudhanne isaan dantaan nuni dantaan keenya rakkoon nagaanaa furamuudha. Kan miidhamaa jirus uummata keenyadha. Kan badaa jirus kan baduuf taa'us qabeenya keenya uummata keenyaati. Kana waan ta'e jechaadhaaf dhugumaan akka rakkoon furamu barbaannaa jechaadha. Isaan garuu rakkoon furamuu qaba yeroo jedhan caccabsanii of jala nu galchuu. Isa sanadha kan isaan argi saganteeffatanii deeman. Yoo kanaachi immoo diiguu dhabamsiisuu. Dhaaba kana diiguu dhabamsiisuu kan jedhudha jechaadha. Kanaaf kanaan alattis yoo dhufanii faranjiidhumatti appiil godhuudhaaf faranjiitti fakkeessuudhaaf nuti isaantu dideenu bakka hedduu dhanneerra. Kongireenshaal taask foorsi kan jedhu ijaaramee ture. Pirezidaantiin duraanii Jiimii Kaarter involve godhanii turanii. Keedhanii gruuppiin tokko kan Awurooppaarraa walitti baate hedduudha isaan. Hedduudha jechuudhaaf hin jedhe. Kun hundumtuu tooftaadhaaf waan godhan malee genuinely dhugumaan rakkoon furmaata akka argatu
miti jechaadha kanaafi hin bilkoofn lolumaaf nu dabamsiin maayinu diiguudhaaf nu dabamsiisuudhaaf qopaaturani jechaadha I think barakuda sagal sagal tamishanitti kan maayumni keenya ratti dulima wali gala godame kumni chakka cabe bawu godame bakka beetti simmo deebi akkanni guruma waan beekamniif sabotaaji gochuura on takkan abbanneechaadha kanaaf haasaa ture haasaa sirnaa ture sun wanti sun jette o gaafatte jette haasaa tooftaaf godhama ture jechaadha haasaa tattaphachiisaa dhuma dhumarratti adda bilisummaa oromoo kan jedhumu kana dhabamsiisuu kan jedhudha maaliif dhaabni itti fufee isaan dura dhaabbate kanadha jechaadha isa kana dhabamsiisuudha jechaadha namatti yeroo himan yeroo baay'ee namni keenya maanaqaa diddan maaluu kana taatan jedhan gartuun gurmaa'een dhufne jiru Okay. Warri dhufe sun immoo wanti inni sitoomaa balu fixachuudhaaf qophiidhaa mallatitu kana uumaan of duuban deebi'u jedheera. It was not true. Kanaafuu warri gaafas waan kana lakkii jarana jajjedhan hin komatamu ture jechaadha. Raadikaals warra nagaan barbaanne warra kanan turre garuu dhaqeedhuma irratti eenyummaan isaanii ifa ba'e. Kanaaf negotiation waan jedhamu dhugumaan. Waan dhugaan turre xabuma ture jechaadha sasii immoo sabiyya keessa tures amma waa'ee araara yeroo kaafamu wayyaanii wajjin wayyaaniin waan araara jedhamu akka tooftaatti fudhatti malee akka gartee yeroo bitachuu siin karaarraa dabsuudhaaf itti fayyadamti malee dhugaan hin qabdu hin gootu takkaa gootee hin beektu. Nuti hujiidhaan waan sanarratti waa marra hedduu itti deddeebiin amma kan jaalgalaasaan kaase ka alaa osoo hin ta'in kan amma biyya keessatti karaa bahaatiin amma yoo fudhanne marra hedduu tiraappaartaad koomitee sadeen irraa amma eertiraa ipeelleef tiipeelleef oolleef sadeen taane koree ijaarame koree sanarratti waliin hojjetaa turre koree san keessatti amma. Bara chaartaraa sana jechuudha. Walitti dhufnee mari'annee waa hundaa'u dhixumarra nagaan fixanna jennee addaan deemne jechuudha. Amma walgayyuma sanarratti fakkeenyaaf ani yaadadhaa jaalbiruu soofaa wajjinis yeroo qooda fudhannee waan rakkinoota waraana keessatti nuufi isaan jidduu dhaaba jidduutti dhaabota lameen jidduutti mudate yeroo kaafnee haasofnu. Lafuma waliin teessee haasawitu kana keessatti illee barisaan kabajaayyuu siin qaban jechuudha. Akka biyya sanarra lafa sanarratti abbaa ta'anitti filakkaa amma kanafaa irratti jaalbiruu isa fanaare nan yaadadha. Bari'aan biyya abbaa kiyyaarraan jira. Ati barsiituu natti dhufe na wajjin barteessee waan araaraa haasawu jirtaa jedhanii yeroo gaafatu saamoraa fa'aa wajjin. Isaan qooda uumaa'u siin kannan jechaadha. Isaan turre itti abbaadha isaan to'a hunda harkaa qaba isaan dheeytaa'oota waan isaan jaan qofa fudhachuu sanumas irraa eegan jechuu kanaaf namni keenya aaree yeroo gariifaa baraan lafa kiyya biyya kiyya mana kiyya natti dhufteeti bar si wajjiin taa'ee si wajjiin haasa'u jira kabajaa sadarkaa sanallee walii godhuu hin jiru jechuudha isaan bira kabajaa waan ijaaramu hin jiru kanaaf amma waliigallee addaan kaane. Ganama haasoo inni sa'aa booda lolatti seenaa ture. Fakkeenya hararitti amma waanuma kana kan ganama haasoo inni teenye wamadanne araara jennee adda deemna sa'aa booda immoo isaan dhaqanii waajjira adda bilisummaa oromoo magaalaa irra dhaqanii rukutan. Hagammatti manni sun kan isaan rasaasaan rukutan hagammatti akkasumatti jira jechaadha. Miseensota keenya qabanii ajjeesan. Araaraaf haasaaf fa'aa walii waamanii fakkeenyaa fi nageellee boorana irratti gammachiis dhaabaa ajjeessan bakka waan akkasii bakka adda addaatti godhatu. Suni fakkii bakkana kan amma kan sii kaasee kana amma badhaasoo ijee jennaani gaafatamaa waajjira magaalaa Harar naannoo Harar jechuudha. Haaluma ammas hin jiru kana bari nuti waliin fixannee deemna isaan ammoo kottu nagaan mari'annaa jedhamee yaaman. Barina araara dubbachuuf yaamamee jechuudha. Nijjeessa. Jaalgammachiis dhaabaa kibbatti akkuma nageellee ka jette kan karaa nagaatiin haasoo inaan jedhanii yaaman. Waajjira yaamatanii ajjeessan.
elemo biftu garamulata inni ifkanne mejere kana wajjin nagaya nasoyna jedani isanillen niya soyna kotta jedani marfamani marfama keisa wanjiranif marfama sana keisa bawudaf rakkatani waranni bilisu maro wa marse biicha san keisa bawudaf niya soyna kotu jedani misensonni daqini jarri kuni yochi de tesi jesu jedani itti osotti mani daqe achitta jesa maljita wana kasi lakawmen dumu jechu da kun keisa tuba keisa namota misensota fi hogganota ya mani kotu walina so ina jani ajesu ada sani ture jecha ni be wakka kanaf isan yonagea walina so ina kotu sinjeran sijesu si barbada male nagea fi miti jecha isan kan barbada kotu lulan wal barbana hojete ammo ni de isan falla sana akati lula sana senne sidagachizu wambrasi tasaw akati if dagattu sigodan if dagatte fula fulatti sirukuto sonden duba sirukuto yechada kanaf amalisani waligala wan araraja mu kana kesetti akka fakkenyaf ada oromon beitutti namni tokko arara yegeje waunda qabneese nifitanna kajutti fayyalumma sana qulqulumma sana be isanammo isanif toftade chudo toftetti fudatani sensibelle sudaf akka hire argatanitti fudatani wanitti fayyadamani yechada ummat hamaade san gababati amalli sani amala wana rarajamu kanarratti sobamu barbaachisu